waadaa ishee eegdee mormi ishee irraa cite reeffa jaalallee kooti. Mucaa mana gaata akkastee eenyudhanni? Nirraan fattee moo latiin beektu? Lati Eessa deemta? nagadhiisi. Maal taate? Konkolaataa. Ela namoota dudu'an arge baay'ee turan. Isheenis konkolaataa sana keessa turte. Barbaaduun hin jalqabe. Nan argeen abiliin biteef morma isheerran turre. Yoo mormi kun irraa cite malee ofirraatiin baasu naan jette turte. Waadaa ishee eegdee mormi ishee irraa cite reeffa jaalallee kooti warra du'an keessatti arge. Yeroos konkolaachichi ajjeesu nawwe garuu du'eera. Of ajjeesuu yaade. Anatu si yaade kottuu jedhee waan kana irra buusee gatii ta'eef. Amma garuu isheenis hin jirtu anis hin jiru. Jiraan hin jiru. Amma sadhiisiiti xalayaan isheedhaaf bareessinsee dubbisa. Xalayaa si yaadeera. Kanuma. Ilaa jaalallee kee Lakkeen hun beekun? latii dhaamsuma durii? Amma mun beekun ka kotu deemachi maal taate isheenii? Na jaalatta. Beekanoo deebii kee wallaalee sin gaafanne jaalala tanaaf qabdus lakkanoo wallaalle sin jaaladha siin doo akka tanaan jettu jaalalan siif qabus akka tanaaf hubattu eeyyanoo beeka dhugaa wallaalle akka tanaaf taatu waanumaan barbaade rakkina yoo ta'e gidiraas yoo ta'e maatiidhaan jibbamoo ormaan arrabsamu du'allee yoo ta'e akka tanaan jettu lakkanoo sin ganu eeyyanoo beeka dhugaa wallaalle jecha mimmiidhagaa onnee namaa atuun sin jaaladha lubbuu akka tanaan jettu na jaalattaa jedhee yeroon si gaafadhu maali ani garuu xiqqooman saalfadhu Elaana dhaga'e. Egaa akkas taana yeroo miidhame maaliif na dhiistere? Quba kee kufnaan maaf natti qabdere? Erga na jaalatte miidhamee kufeennaan maaf na wallaaltere? Amala dhabeennaan maaliif na dhiistere? Gargaarsa barbaade harka kool qabeennaan maaliif na diddere? Hiriyoonni keellee sun jaalallee kee miti yeroo isaan jedhan lakkanuun beeku maalumaaf jettere? Maaloo naaf deebisi maaliif akkas jette? Jaalala dhugaadhaan erga na jaallatte onneen ku qulqulluun see amantee jennaan maaf dhoqqeetti dibde kun akkas ta'ennaan ati xuraa'inaan na biraa dibde afaan dhadhaa dibdee maaf nama deessite ani si waliin kan keeti jechaa dhiphuut maaf nagatte afaaniin na jajaa gocha mormaaf goote jaalala fakkeessaa maaliif na jaallatte? Hirresin komadha kan balleesse sidhasitu kana qaba kennaat namaaf laattu loogii guddaa qaba hirrina dhaga'e kan namaa orma fira gochaa fira finna goote kan koo bira geesseesuma kan kootii sheema kan kootii diinanatti goote hirrina dhaga'e yeroon dagadadoo kan koo maaliif goote sirraa komiin qaba jaalala fakkeessaa kennaa komaaf goote maaliif yeroo meerri kee jijjiiramu yeroo natti nemnere An mucaa sana jaalladheera latiin immoo olmaa gurguddaan irraa qaba akkamitti isa dhiise Bilbile. Heila. Gaafii tokko si gaafadhu. Tolii na gaafadhu. Nama tokko jaalacha kan biraa hin danda'amu. Hin danda'amu. Jaalala dhugaa yoo ta'e onneen kee nama kan biraa laalu. Onneen kee maaliif nama kan biraa laalere? Maal jechuudha naan galli? Teekistii Atiriyaa Gefaanaa haasofte laalaan ture. Silkiin keessa jira. Lasittiin kee ni chaarjira naa kaa'edhe. Paatarni silkii kee maaf timte? Akkuma kan keedham kan kee beekamoon waan teekstiin dilatamti maaf dallan? Nagama. Irra deddeebii waa jaalallee kee haasoftu. Mucichi garuu namni. Silkii namaa maaf bantee ilaalta silaa? Balleessaa kee dhiistee bilbila namaa banuu kootti dheekamta. Jalqabana namni taana maaf na dukkataati? Si amaneen ture. Ani bar jireenya koo guutummaa isaan siif kennee ture. Anis jaaladhee miti gidduutti miira koo jijjiirame. Maaliif yeroo miirri kee jijjiiramu yeroo natti nemnere? Akkati miidhamneef hin si dhosse. Na soba ana dudduubaan kan nama biraa ta'u caalaa maaltu na miidha. Amma maal akkan godhu barbaaddeere? Hooma jireenya kee keessaa guutumaa guututti ba'een isaaf bakka gadhiisa. Dhiifama wanti numti akkas akka ta'u barbaaduun ture. Dhiifamni kee onnee koo miidhameen fayyisu. Hiriyaa keedhaan immoo bilbilli kee guuteeraa kottuu fudhu jedhiin. Nagaatti.
Nama akkasaatti na jaallatu. Eeyyeen argattu. Yeroo kommee qaarsaa godheen si arguudhaaf dhufe. Na jaallatte jechuudha. In shakkitamoo sila tuun sin jaalladhu ta'ee aduu kana keessan si duukaa ta'a. Takkaa qofaa komitonni eegu duukaadha. Hello. Hello maakilatiin eessa jira? Walgahii biyya adda biraa deemi. Maaliif? Walgahiin jira siin jedhe moo kunoo durbaa wajjin waan inni godhaa jirutu argite? Ati duruma jaalala keenya hin jaallattu. Latii moo jaargaa isaa hin barbaaddu? Anatu mee haasa'aa jiraare? Ati yaadii kanaaf isa gargar baasu namti yoomiyyuu siin ta'u moo? Yoo na amantes na amanuu baattes safara keenya durbaa wajjin taa'aa jira. Deemtee moo ilaaluu dandeessa? Shakkii maali? Latiin shakkii moo? Waanuma fedhiifumaaf deemee ilaalu. Latii? Silkii hojii dhaqaa seen dhufa. Asumatti hin eegitole. Hello. Latii isa jirtaa? Bakkee walgahiin jira ammayyuu been sirraa kaasee. Walgahii? Galgalan si bilbila. Tole haa ta'u. Argite miti maaliif akkan jibbuun? Akka inni akkas godhu maalitti hin bareereen? Isin shamarroonni yeroo dhiirri wanta gaarii isiniif yaadu akka inni fedha foonii isaa qofaaf isin barbaadutti yaaddu. Argite jaalala obbolumaafis namni wanta gaarii isiniif yaadu jira. Callisi. Mee takkaa callisi muuziqaan nagaa. As dhiyoollee miti fagoorraa na waama. Baay'ee na booji'ee qalbiin hateera. Namnan argu martuu gurratti qabeera. Gaara gararraadha urjoota keessaati. Eenyuti banate sagalee eenyuti. Angaruu shakkeera kun sagalee aceeti. Garoonyu banate. Dooktarri sin moo daadhisi daree. Gootota Oromoo muuziqaa ceekana sintu banateere. Nutoonu biran jiruyyuu muuziqaa bananne. Isinoo maaf banta muuziqaa nuuf sirbi jettanii maaf san gaafanne. Garoonyu banate. Usmaayyuu sidhamu. Eebbisa sidhamu. Isiniif hin sirbu jedhee sin didamu. Isa dura garuu mee waa sin gaafadhu. Akkami Hacaaluun ammayyuun dhaadata. An Oromoof qaaliidha jedhee hin dubbata. Akkami Hacaaluun ammayyuun geerara. Akkami Hacaaluun ammayyuun fokkora. Hundumti keessanuu deemtanii achitti haftan. Amma mee maal ta'a walumaa galtanii Hacayyoo sargitan. Hin dhufu jedhennoo. Maalinni jarana Haceennu jibbeemu. Tokkummaa jedheennaa wal qoqqoonnee wal bushina gabu. Nudha kan balleesse nunaa jibbu. Garuu maaliif diddeesiniif immoo sirbu. Yeroo yaadummoo isin jibbee miti. Lubbuu warra jiru numatti gaddeeti. Kan isaa qofaaree isinis gadditanii. Kaayyoo keessan dhiisnee maqaa keessan waamnaanii. Sagalee keenya dhaga'uu jibbitanii. Muuziqaa banattani. Garoon banata jedhee osoo yaaduu muuziqichi dhumnaan jalqabe ammas yaadu. Amma nu banata. Seenaa irra nyaatu. Obsus naaf hin taane, deensus naaf hin taane, roorroon hin hammaatte, nan bara nan taa'u. Akka inni sirriitti gammaduuf jedheen biyya kanaa badeeraa jedhee teekstii godheef hin soobee. Akkasumatti maaf itti himne garuu? Diiviitu nu ba'e mo'ansa takkaammaa nama qaba. Ati biyya kanaa deemtamni ani immoo addunyaa kanarraan deema. Ani isa malee innis na malee jiraachuu hin danda'u. Yoo namaaltu itti dhaga'amaa laata? Bagana irraa deemtes jechuu danda'a. Dhiirri bara kanaa nama nama. Latiin koo akkas miti ofiisaarra na jaallata. Yaa Waaqayyo dhiifama. Lubbuuti na keessa baasuu qof. Kunoo safara isaanii geenyeerra. Gaafan sarpiraayiziidha jedhuun akkamitti na hammataa laata? Deemi mi'aan dadhabeera. Tole ammoo geenyeerra. Yeroo hundumaa maallaan jedha beektaa? Ataanaaf jettiin jiraate taanaan anumosiif jedheenan do'anaan jedha ture. Akka inni itti na jaallatu maal laalta? Latii maalin godhe? Kuusa akkamiin kuusi? Nan ajjiisi. Latiin ajjiisi.
maalin godhe nan sobeemlet Franki surprise si gochuu min ture dhiirri duruuf qarshii isheen barbaadduun kennini dhiira gaadhan jedhama. Maal taati qarshiin isin kennes jechaa jiru bar jireenya kee jijjiira. maal godhu reen Halkan tokko qofa safaana dabarsi namtichi sooressadha. Anatu siin jedhe. Anana nagartu kun maaliin akka kana fuwaa jedhee jiraadha seeti. jaalallee keen sodaattu ati Baannoon beeku gowwaa wayiidha. Kunoyyuun dhufee takkaa turme. Qarshii xinnoo naa kenname isaafin si barbaade. Qarshii meeqa barbaadde? 20. Xiqqoo jettee 20 yerootti garuu akkam qoostan qabu. Yooma qabaattaati. Hojjechaan jira gaaf tokko nan qabaadha. Otoon qabaatiin akkamti jaalallee qabatteere. Sababiin si jaaladhuuf dho. Dhiirri duruuf qarshii isheen barbaadduun kennini dhiira gaadhan jedhama. Dhugaa ta'uu danda'a garuu waan tokko natti himi. Durbi qarshiidhaaf dhiira faana ciistu maal jedhamti? Maaliif naa tareeti isaan keessaa tokko dhamu? Maal jechuudha? Jechuun immoo hojii hin qabdu eessaa qarshii kan hunda fayyadamuu barteen jedhe. Na qorataa jirtaa? Maalin si qoradha? Garuu dhagiitii dhiiga kee qoratame. Tarii yoona qarshichi dhukkubas fideera ta'uu danda'a. Maakinaa subsiisuu dandeessa. Takkaa subsiiseen dhufa deemaan eegi. Kan hin jedhu hin jarjareere. Maalitti? Na irraanfattee jireenya irraa gammachuudhaan jiraachaa jirta. Jaalala akkasumas salphaadhama. Saaminaa wajjin jirudha taanaan obboleessa godha. Obboleessa keedhan seenee dhiifama. Inni gaafichisti dubbadhe immoo miiratti tayaariin dhiifama. Miiraan taatee miti sababa gahaa waan dhabdeefdha malee. Dhaabbadhu yoomin xumure baay'een si yaadee jira. Maal ta'a akka keenya duraatti yoo deebinee jaalala keenyatti fufne. Ammatti ishee yaadaa jirtu isheesiif jettee duutu isheesiif cinqamtu isheesiif yaaddu isheesiif jettee waan dhumaa taatudha. Isheen immoo duuteetti kan ajjeeseen immoo sidha. Carraa tokko qofa naa kennu hundumaa isaanan sirreessa. Waan cabee tokko tolti suphame iddoo isaa duritti deebi'uu danda'a iddoo isaa duritti deebi'uu hin danda'u. Ati na keessa iddoo tokko iyyuu hin qabdu. Iddoo qabdu immoo ofii makee duwwaa goteetta. Chaaw. mucaana kee nama wajjin walii galuu akkamitti amma yoona jaalallisan qabne maal agarte saayirraa maal qabda gaaffii koo naa deebisi. Na qabee ture. amma eessartire lati maal ilaalta bareedduu koo beektaa moo? Lakki maaf nu ilaalu jedheenna no. eessartire As keessa jirti. qaamaan eessartin sin jedhe Warra sana ilaalime akka ilaaltutti wal jaallatu. natti fakkaata Qaama isaaniirraa moo onnee isaaniirraa? anuun beeku Tarii inni yookaan isheen yoona kana onneen isaanii nama kan biraa bukkee jira. Akkuma koo. ati maal Qaamni koo si bira jira. Onneen koo immoo ishee bukkee jira. Qalbiin keessa jira? Isa bukkee. Eenyu bira? Nan qoosisi bukkee jechuu godham. maaliif bakka onneen kee jiru hin deemu ture Yeroo itti sammuun kee bakka onneen kee jiru sin naqannee jira. maaliif waliin galan garuu isaan Eenyu fa'a? onneen keenyaaf sammuun keenya Amma eenyutu naaman hiriyyaan koo jala bultii cidha kottaa abbaa manaa koo faana ciiste ton jare. Akka itti warri mana keenya cidha keenyaaf qophaa'aa jiran nuti argite. Kan keessanoo Dursee yoon sitti hima wayya. maal? Waan hin silos keen qaba. Booris dhagahuun keen oolu. Torbee darbee keessa hiriyyaa kee waliin dogoggoree ciiseen ture. Hiriyyaa maali? Ciisicha maali? Hiriyyaa makkeeyyuu faana dhiifama. Hin ta'u kana irratti raawwattan kun soobadha. Cidhi keenya dhiyaateera kun soobadha. Nagadhiisi deemin ishee irraa adda baafadha. Piraankii na godhaa jirtu miti kan ammaan irratti hin gootan. Iyyuutti miira si bira dhufaarti. Lati maaf itti himte? La yeroo ati safaana qoostee ammachaa turte dhaabis hin jedhin ture. Simoo sayyaada kana fide eessa deemaarti sin jechaa haaraam dhaabadhu. Yeroo ati latii bukkeen dhagee taphadha jettu dhiisiin jechaan ture. Maaki maalaa saartaa? Maaltu ta'e? Maaltu ta'ee? Amma eenyutu naaman hiriyyaan koo jala bultii cidha kottaa abbaa manaa koo faana ciiste ton jare. Maaki maal taate? Hin fakkeessii waan hundaa dhageera. Ol jedhi ija koo keessa laalaa hin goone soobadha naan jedhe. Dafika dafi natti siin jedhamu. Lamaan kee gantuu wayidha.